dhufe sitti hin fakkaatin. Waan akka laaftumatti kan akkanatti wajjin dalagan sitti hin fakkaatin. Laffaatii tiyyaa fi teeti. Iyyanna tiyyaa fi teetii dhagayamee jechuudha. Warri iyyanni tiyyaa fi teetii dhagayamtee qabsoon Oromoo bakka takka deebitee gosummaan Oromoo diiganii dadhabanii yoon Wallagga dhaqeen ajjeesan jedhanii Wallagga nama keessaa baasanii akka namni Wallagga irratti tarkaanfii fudhatu godhanii uummata Wallaggaatii fi Oromoos adda baasuu dadhabanii Arsii keessa gowwaa jira jedhanii gowwaan Arsii tokko jedhanii Arsitti muummichi ministeeraa namichi fi injuu dhaabbatee mahimaa keessi gale gowwaa tokko Arsii keessa jira jee si gale gartee uummata Oromoo addaan diiguu erga dadhabanii booda Faarsee bulaa asunda bitanii namicha mataa baaldiiti gororee keenya tokko kana hunda bitanii galchanii kana hunda ololchiisanii erga dadhabanii booda amma Faarsee bulaan sun dadhabdanii Sheekka Abbutaatiifuu deebisu dadhabdanii Sheekka Abbutaa ummata isin jalaa garagalchee fixee akkamitti namni muraasni qoftiin si gale nama isin jalaa garagalchee miidiyaa isinirraa jijjiire Finfinnee poosti godhuu isin qaanfachiisee si gale horiidarii namichi mana miskiinaa diigee gartee chaayinaarraa dirgimbillicii fidee mana shiishaa kana fakkeessu tana dhaadheessuu dhiiftanii ja'aniiti gartee gamaagamiin gaggeeffamtee warroottan garaa gurguddisan hundaa'u ganna qaajiiti gartee mogga qabamanii jiranii jechuun Faarsee bulaan dulloota sun ilkeen teessa waacinii nu dadhabdee ilkeen teessa waacinii nu dadhabdee janiiti amma Faarsee bulaa haara isin gootanii si gale TikTok irrattis gootanii miidiyaa irrattis isinummaan jala yaatanii laayikii isaanii guddiftanii fi dhageettii isaan harkachiiftan si gale arra Faarsee bulaa haaraya leenjisuu jiranii jechuun maaliif leenjisuu jiran PP maaltu qabate maaltu dhalate dhugaa PP'n qabsoo Oromoo butamee Amaaraa fi Tigree fa'aa wal ta'uu gartee wal tahee nu dhufa jira jettee dhugaan rakkattee qabsoo Oromootiif dhimmamtee PP'n amma gartee warra sammuu duwwaa afaan dhedheera kana Faarsee bulaa haaree kana walii qabdee yoo jettan miti ansii fi isiniif miti Amaaraa wajji rakkoo takka hin qaban fannoo fi Abiyyi kursirra wal dhaban malee kaayyoorra wal hin dhabne Anjala Mureetiin si gale kursirra wal dhaban malee kaayyoorra wal hin dhabne wal dhabdeen isaanii ammaas abbaa fi ilmaa wal dhabe malee gartee waan Oromoo keessa galchaa hin qabdu jechuudha. Wanni isaan Oromoo yaadanii warra olii kanaa dhufee aangoo isinirraa fudhate jedhanii gartee isaan dhimmamanii godhaniif hin jirtu. Oromoo wal ta'e aboonuu wal dhage ammallee Rabbi wal nu haa dhageessisu. Ammallee Rabbi wal nu haa taayisu. Ammallee afaan tokko Rabbi nu haa dubbisu. Oromoo afaan tokko dubbachuu eegale dhugaan si. Arsii fi Harargee jeen namni wal qooduu dhiise. Harargee gosummaa wal qooduu dhiise kun ala kun noole kun maarree kun miitirkisho kun itu jaanii kan duraan gartee adda addaan godhan san faashina san gubne. Oromoo tokkummaa isii uummate kanaa PP maraachee jechuudha. Akkami wanni nuti facaafne jennu wanni nuti dhabamsiifne jennu wanni nuti ganaa walitti hin jechaatu nagayaa waliin gaafattu jennu akkamitti wal taatee nagaya nu dhoorkitee sigale nuti nagaya waliin gaafatan jennee eegu jirra sigale akkami walii galtee nagaya nu dhoorkiteetu isaan maraachuu jira kanaafi Faarsee bulaa tokko nan bifnee arra kunoo gartee leenjisaa jiranii ijatee isaniin gartan booyyeen waliin footoo ka'eeti chaabbaatti dhawaafii jira kana waan itti kennamee jira wanni itti kenname sigale akkaataatti hayyoota kana xiqqeessan akkaataatti Jawaar Mohaammed xiqqeessan akkaataatti Marroo xiqqeessan akkaataatti Taayyee Danda'a xiqqeessan akkaataatti nuti warra sagalee ummataa ta'u xiqqeessan qabsoo Oromoo tana gatii dhoorkan amma maal jechuu tan nuti gaa Oromoof qabsaa'uu turre nuti Oromoof maal qabsaa'uu turan amma duraas Oromoo marra sagalee ta'aniiti Tigree fiduu dadhabnaan warra dheengadda Tigree naa dhuftu Tigreen lafa haa qabattu Tigreen Dabra Biraan geesse Tigreen Miitirkishoo geesse
jechuu tureetu Tigree san fiduu dadhabnaan sii gale. Arra keessa seennee akkamitti diina jedhanii itti jiranii jechuudha. Garuu piippiin tana firraa garti abadan firraan gartu. Piippii jechuun sagaraa ani isinii himee guddaan isaaniitu sagaraa fi piippiin amantiin qabdu. Sagararraa shurufkaan hin dhabamtu, piippirraa kijibni hin dhabamu. Sii gale. Ifirraa hin gartu. Waan isii nyaachuu jiraatuuf irraa hin gartu. Piippiin lubbuuf gowwaadha jenna. Gowwaan gorsa jibbaaseya. Iyyanna ati itti iyyitu tana waan ati itti aangoo naa qoodii. Aangoo dhaban fa'a jaabar. Aboo aangoon teessan isin harkaa ba'u jirti. Yaaboo nageenya ummataa eega. Yaaboo nageenya Oromiyaa eega. Yaaboo gaafii Oromoo deebisa. Oromoon isin rakkaatu aangoo tana dhabdanii jennetti waywaachuu jirra barnuti. Osoo beekaniinuu badhaasanii uyi bar. Sigale. Osoo beekaniinuu badhaasanii uyi bar. Sigale. Yaaboo yoo Oromoo tana ajjeeftan. Yoo Oromoo tana daangaa isii sarbisiiftan. Yoo fanno jettanii Amaaratti jaartanii Oromoo tana ficcisiiftan. Yoo miskiina gartee buchisiisuu dhiisuu baattan. Yoo abbootii gadaa rashanuu dhiisuu baattan. Yoo warra ummanni kun jaalatu rashanuu tana dhiisuu baattan. Aangoo tana dhabdanii tattaan dhiisaa jechuun jirra bar. Meemma dhugatti nu himoo. Mee faarsee bulaa turre yaaduuf jira. Mee jaawar maammaku kursii isin jala qabnaa jechuun hin turre. Mee abbuleeyyan kiyya. Mee yaadadda. Mootummaan tanuma inuu amatni shan dabalamee fi mootummaan kun nagahee buusee jabaatee fuula dura deemu qabaa je'ee namni waywaachuun turre mee naa himaame. Mee eenyu aangoo gadhiisi jiru waboon warri lubbuu kafalu jiru kun jalmarroon faan gaafa Tanzaaniyaa dhaqan. Nuti federaala kursii si jala qabnaa. Oromiyaatti gartee seera kabachiifnaa. Kana qofa nu hayyamaa. Sigale. Hay. Namni aangorraa nu ijeen hin jiru jechuudha. Mee dhugatti nu himo. Nu warra rakkootti himu jiru kanamo. Warra gartee dirgin billichii dhaadheessee mindaan kiyyame. Guyyaa isaan mindaan kafaliniif ol bahee mootummaa jijjiiramaatii miti yaane. Xiqquma amma waan kennaniif tana yoo irraa fudhatan. Sigale. Amma faarsee bulaa buleeyyiin gartan amma faarsee bulaan buleeyyiin gammachuun qabu. Maaliif nuti keessa wal beeyna waan taateef waan rakkina isaanirra ga'u waan jaallan kiyyaa irraa dubbachuun barbaadu Sigale garuu isaan gammachuun qaban. Amma piippii jechuun akka intala mana bunnaa beetii dalaytuuti. Wajji nyaanneen isii bira hin jirtu. Naalaffaateen isii bira hin jirtu. Naaf gatii kafalteen isii bira hin jirtu. Piippii kanumatti dhufee ijaarsasiiti. Kanumatti dhufeef kofoo baafatti. Kanumatti dhufeef paantii baafatti piippiin amalli piippii san. Dhiiroo jaarsi kiyya kaduraanii eeysa kute. Dhiiroo wajji rakkoo fi balloo wajji dabarsineeniin araarfadha. Dhiiroo rakkoo keessaa inni na fuudheeti mee walit deebineeti malaamarii mariihannee wajjiin bultii teenya fuulduratti oofannaan piippii bira hin jirtu jechuudha. Karuma deemaa hundatti darbaa jechuudha. Tanaafi har'a hoggee hangana leenjifte kana xiqqoo wanta jettee duruu kanaanis waliiti. Isaayyaas qubeellaa kaayyette. Isaayyaas xiqqoo jala mammartee tu Isaayyaas inni shuruuf kooytaati. Afaan kanaas rigadhuuti. Bobaa kee kanaas gartee buukii firraa xaxaragiiti Sigale. Mee urgaayaas deebi jennaaniin kutte. Sigale. Kashuruuf kaa isiin beeyne kana jala kutte. Sigale. Sanitti dhayxee heerumti. Sunis dhaqee xiqqoo gangalchee xiqqoo ni shuruuf kooyta hoggi kunje. Isiin guyyuu jaarsuma jijjiiraa olti. Piippii jechuun akkasii. Gatiin qabdu. Qabadhaa naa ta'ani. Warri har'a piippii wajji. Artistiin har'a piippii wajji dhaabbattu. Aktiivistiin har'a piippii wajji dhaabbattu. Rogeeyyiin miidiyaa har'a piippii wajji dhaabbattu. Gaazixenyaan piippii wajji dhaabbattu. Jaafar Ali irraa baradhu. Jaafar Ali ariyameeti harka duwwaa Abrooppa galee waan godhu wallaaleetuma afaanin use. Waa hedduun dubbannu, waa hedduu gadi hin baafnu jennee cal jenne malee namni tokko ka isaanii wajji garaa hin jiru.
faarsee bulaa buleeyyii caalaa ka isaan abaaru jiru nama meeqaa dhiiga boo'u jira yaa rabbi sabaa wal dhabe piippiidhaatan gartee daan kanuma itti kaafate dura qabatti an dhaaba sirna qabu intala ayaa qabdu ta ol seentu bultu ta gartee tartiiba qabdu seetiin fuudhe isiin edaan karuma hundarra namaa baafatti haareema dhufee baafatti yaa rabbi mi'aan akkamiin ta'a jeella namni asi keeysaa dhawamu jirti sigale wallaahi billaahi namicha galaana gaaromsaa jurraa eegali hundi keeysanu maquma keeysani balleeysitan malee wallaahi billaahi tallaahi rabbiin sii kakadhe abiyyi oolchuu hin dandeeysan rabbii tokkichaanin sii kakadhe mootummaan tokko siyaasaan isaa fudhatama dhabnaan mootummaan tokko gartee hoogganaan isaa maraannaan biyya san tasgabbeessuu bulchuu dhiisii tasgabbeessuu hin danda'u mootummaan tokko laal kan mootummaa jedhamuun sigale mootummaan tokko kan mootummaa isa jechisiisu dursa nageenya buusuu dadhabnaan mootummaa hin jaamu nagayuma maqaa keessanii balleessitan malee nagayuma waan duraanaa ummataaf afaan banna jettanii afaan banuu turtan san biyyeen laayixan malee wallahi abiyyi baraaruu hin dandeessa let me tell you isirrittiin isinii maa dhageeffadha gaafa dheengadda jaawar jala turtanii jaawarrillee baraaruu hin dandeenye dhugaan isinii numaatu isin injifate gaafasiisa wallahi arraas abiyyi jala dhiixanii abiyyis baraaruu hin dandeessa maaliif yeroo kamiyyuu dhugaa qabattanii deemtan qilleensa laaltanii deemtan kijibdu tana na amani dheengadda jaawarii dhaabaasuu dadhabdan iyyitanii dheengaddallee jaawarin baraarre arrallee abiyyin baraartan jala mureetumaan sitti himantan dheengaddaas gaafa dhaaphaa isiniin jennu wahee arku jirra nuti arraas gaafa dhaaphaa isiniin jennu wahee arku jirra garuu ilmaan oromoo ka ummata kana jala deemtanii sabboontota keenya maarree keenya jettaniin sigale isinuu diina oromooti ana ammaa boota yoo peejii isaanii jala deemtan yoo waan isaan godhan jala deemtan sigale kanaa booda dirree baafatanii jiranii jechuu diinota oromootii fi warra dhiiga abbaa gadaa karrayyuu dhugee wajjiin warra dhuge warra harka dhiigaatii wajji yoo dhaabbatte atiis nama harka dhiigaa jaamtaa jechuudha game is over akkami bara kana akkana keessatti namni shimallisii wajji footoo ka'uu dhiisi shimallisii wajji ijaanuu akka wallaaluu danda'a sigale osoon oromoon miliyoonaan buqqaatee rakkachaa jirtu bishooftuu isinitti caffartanii farshootti dhuydan san keessa daandirratti nama meeqa mana duraa diiganii horiidarii janii abbaa ilmaan meeqa barandaa jala ciisu jira meeqa khiraa buusii milishaa kafaluu didde buusii maalii kafaluu didde janii hulaa manaa duraa buqqaafatanii meeqa duraa gurguru jiran akkamiin lubbuu qabdu nama oromoo akkas godhu jiru nama oromoo akkasin madeessu jiru nama sheekotii gartee arsii keessatti sheekha aalima rabbi rahmataa godhuufi sigale waalaikum salaam jaalzizo akkamitti gartee sheekha imaamticha gabbaasanii isaanii rashan osoo kana beekanii mootummaa oromooti janii akkamiin namni lubbuu qabdu waaqaan ani siime jala mureetiin siime sigale wallahi jala mureetiin siime akkuma gaafa kaan jaawar hidhaa baasuu dadhabde jaawar baraaruu dadhabde wallahi abiyyi sin baraartu yaa farsii bula dhugumaan siiman akkuma dur kijibdanitti ammaas numa kijibdan akkuma dur ayyaallallattuu taatanii gartee mana kaanii kaan seentanitti sigale arraas ayyaallallattootuma malee abiyyi baraaruu hin dandeeysa wallahi yoo atiniin baraara jettee halkanii guyyaa xaarteehu abiyyi gartee nama baraaramuu miti
nama taayyee danda'a ka paartii san gadi dhaabe dhageeffadhu. Nama gartee sheekaa butaa ka paartii san gadi dhaabe si galee. Nama Hangaasaa Ahmad Ibrahim ka paartii san gadi dhaabe qabrii teenya kan nu dhaabe.